Malee gabrummaan Minilik gaafas haala qaale kunoo bilchiginnaaf arranu saaxilee Haacaaluu Hundeessaa kan mirgaa fincile qeerroo ilmaan Oromoo raasan haleele. Hifannee dadhabne ajjechaa fi ulee sombaan nama dutaa onnee dhabanillee kan lafaa arti socho'imee baale Jimmaa Abbaa Jifaar Finiisi Amilee Oromticha Walloo Dirmadhu Salaalee Shawaa Ilubbaa Buuraa Booranaa Kaasi Gujiillee Harargee Wallagga gamtaadhaan fincillee kan adda nu qoodu gabroomsaa fi jalee qabsoo tokkummaatiin har'a yootti duulle Oromoo lammii toonuma bilisoomne shakkii tokko malee. Yeroo takkaa jechuun Moosisaa Abbaa Gadaa fi Tayiraan asin nu argamaati yaada kennatanii asin nu kenna. Tayiraa. Aboo irraa bu'aa gosa hin jedhan afaan Oromootiin irraa bu'aa nu cabxi. Jirtuu silaa kanuma maqaa nuti. Oromoo jirtuu? Jirra wallaahi garuu hin jirru. Ani hin jiru isinii jira irra. Maaliif waa'ee Haacaaluudhaa Haacaaluun akka lakkoofsa biyyattiitti bara 2000 aartii Oromoo fi artistii Oromootti seenee hundi keenya Oromoon bahaa, Oromoon dhihaa, Oromoon kibbaa wal qixa beekna. Isa dura waa'ee Haacaaluu xiqqoo isinitti himuu fedha. Haacaaluun kaleessa gaafa yuunivarsiitii Maqaleetti lubbuun ilma Oromoo tokko ajjeefamee reeffi galu bara 1994 na fakkaata keenya kophaan awwaalamu jedhee nama.